Tolee, baga nagaan gara chaanala keenyaa dhuftan isin jecha. Guyyaarraa kanaa kan nuyi waliin ilaallu boqonnaa tokko prepositional logic kan jedhu maatimaatiksii irraa ta'a jechuudha. Proposition jechuun maal jechuu akka ta'e jalqabarraa kan ilaalla. Sana booddee logical connectives kan ta'udha kan viidiyoo kana keessatti ilaallu jechuudha. Proposition jechuun as keessatti statementii ta'ee tokkoon true yookaan false jechuu kan dandeenyu yoo ta'e propositionii jechuu ni dandeenya jechuudha. Definition and the examples of proposition kan jedhu hin jira asirraa ilaaluu dandeessu. Consider the following sentences jira. 2 is an even number. Aga amma lama lakkoofsa guutuudha kan jedhu jechuudha. Kun immoo dhugaadha jechuu dandeenya. Kan biraan a triangle has 4 sides. Kun amma triangiliin saayidii 4 qabadha. Falsiidha jechuudha. Kanaaf statementiin kun lachanuu truth value yookiis true yookaan false jechuun kan dandeenyu jechuudha. Kan mataa isaanii qabu jechuudha. Kanaaf true yookaan false jechuun waan dandeenyuuf kun propositionii jedhama jechuudha. Emperor Milinik 8 chicken soup the night after the battle of Adiwa hin jira. Kun ta'uu danda'a, ta'uu dhiisuu danda'a, waan beeknu hin qabnu isa kana. Kanaaf true yookiis false ta'uu danda'a jechuudha wanti kun. Kanaatiif kunis propositionii jechuudha. May God bless you kan jedhu kun garuu propositionii miti. Maaliifi kun wantooti akka hawwii fi fedhii kanaan kana mul'isan as keessatti propositionii jechuu hin dandeenyu. Give me that book. Kunis ajaja, kunis propositionii miti jechuudha. What is your name? Kan jedhu kun isi propositionii miti jechuudha. Kanaaf kan akka ittiin hubachuu dandeenya jalqabarraa kaanee propositionii jechuun true yookaan false jechuun kan dandeenyu jechuudha. Asirraa definition isaa a preposition or a statement is a sentence which has a truth value either true or false. But not both. It cannot be both true and false jechuudha. Kanaaf kan biraan lammaffaa irratti kan nuyi har'a ilaallu logical connectives kan jettu kanadha. Logical connective kan jedhu kana ilaalla jechuudha. Logical connective jechuun maatimaatiksii keessatti connect kan godhan jechuun kanneen fakkeenyaaf afaan ingiliffaa keessatti and or and kan biraan illee hin jiru connection kan jennu akka fakkeenyaaf afaan oromoo keessatti wal qabsiiftuu kan jennu jechuudha. Kanneen akka fi akkasumas kanneen kana malees kanneen jedhaman baay'een isaanii hin jiru. Akkanuma kana maatimaatiksii keessatti connectives kan ta'anii hin jiru jechuudha. Statementii kana connect kan walitti godhanii jechuudha. Isaan kun maazii keessatti connection kana kan yookiis akka connect kan godhan kana logical connectives kan jedhaman kun shantu jira. Isaan kunis tokkoffaarra kan jiru conjunction kan jennuudha. Conjunction kan jennu end jechuudha. Asirratti conjunction jechuun asirra end jechuudha. Kanaaf asirratti mallattoon isaa bifa kanaa jechuudha. End kan jennu bifa kanaa qabaata. Fakkeenyaaf statementiin lama yoo nuu kenname P fi Q jechuudha. P and Q jennee barreessu yoo barbaanne P and Q jennee barreessu yoo barbaanne P and Q ta'a jechuudha. P and Q jechuun akka ittiin barreessina jechuudha. Kun truth value kun immoo yoom dhugaa ta'a yoom soba ta'a kan jedhuu fi
askesa p yokan q ni false ita adanan lachonisa statement in connected de kunimo false ita ichu akenya e true value gabate kana rayo lalle true kanjiru asjira assess true kanjiru jira true plus true true and true kanjenu true ta ichuda asirra true jira asirra mo false jira false ya true and false ni mo false ita ichuda asirra false jira asirra false jira asi false and false in false mata ichuda akaitin ilaldu ndesu askesa tu andu bachu kamnu gosli tokko yokisi p yokan q ni false ita iratanan end yokan conjunction ni gane kesatti statement ni summalta ichuda false ita ichuda kanab lama far kanjiru disjunction kanjenura disjunction jechun mo or jechuda ori kesati jalqaba malaton ori kanin timbakabu bifakana nechuda statement p fi q nu kenna bitokko fakenya fi p or q jenne barre sura fi p or q jenne barre sura ndenya p or q jechun bifakana barre sura ndenya kanaf askesati kaini truth value sa kaini tin determined to yoke murtau achikesa statement lama nu kenna mesana kesa tokko true tanan statement in connected tan sun lamanu true to wujechura fakenya fasratti kun true yote asra true qamna asis true qamna ichura lama faratti kun asra true qamna asra false qamna true ta ajichura kanaf kanu bachu qamnu askesati force and false qofa yote false ta ajichura karra kanafe true and false tanan true ta true and true tanan true ta ajichura sadafar kan jirummo implication ijichura implication kanagesati wanti nu bachu qamnu malatonisa kanini timbarre famu bifakana ajichura implication ira p implies q generu bisna chuda gafadu bisnu bana p implies q generu bisna asratti p kunni false kaini tawdendo yero q yo p true tae q ni mo false tae qofada kan ubachu qamna chud kun gafunduma kun kaini kenu mali yechuda false yechuda kara kanafe yironduma true yechuda value kana malta true imply false iqofatu false ta yechuda kanara kanafe true imply true true ta true imply false true imply false imply true true ta false imply false true ta yechuda kana kaiti nubanna afrafarra kanjiru by implication yechura by implication yechun asrat malatonisa bifakanatin bakabwa malatonisa bifakanatin bakabwa p by implication q jenne kan bifakanan bisudandenya asrat timo wantinu bekukamnu kaini true ta udandau yo p v q ni true value wal fakata qabatani p true ta e q true yo ta e true value kana mata chura statement connected logical connective kana true ta yo kun false asra p false ta asra q ni false ta true ta kana kana fe asi true ta asi false ta na yo ki asi true ta asi false ta na mata false ita ichure statement ingun sadafa isaduma kan ilalu asratti negation ichun immo kan sana hintan ichure fakenya true mit ichun mal ichura yekisusa true mit ichun not true ichun false ira ichure kanaf malatoni negation idamo kainetin bakabu malatto negationi kana fakkata ichuda negation of p yojene
akenya negation of p in kanachun. Negation of p is false. Yojene p mal yechura true rechura. P nimo true talk about malifi false true true miti false a chuorwane asrati wanti adaba fachukamnu salba rechura kuni bifagana ubachuran denya. True mititana, false rechura, false mititana, true rechura. Kanaf, amaf video kanakisati, a canin eran nef, a canoe yoba negarida, kanati ansuran, a video headun injuru, isangana da watchuran de suechura.